seenaan kun wallaahi na boochise ufii isiitii guddiftee deebi'ee isii nyaate. Jeesikaa Reedkiliif jedhamti intaloon takka jechuudha. Warroota bishaan daakanii qurxummii cillimtoo dalagan kana jechuudha. Bishaan daakanii jala lixan kana. Intalti tuni qurxummii tokkoon allammadde yookiin barsiifatte jechuudha. Qurxummii tokko doolfiinii jechuudha. Qurxummii doolfiin. Yogguu barreeffattee barsiifattee jettee waa hunda isii barsiise qurxummiin sunillee jechuudha. Cillimtoo waliin buutii jala gadi tartii achii ol baatii. Even qurxummii kana baradoo badheedhaa fiddee isa nyaachistii. Qurxummiilee xixiqqoo biraa badheedhaa fiddee isa nyaachiftii. Isa dhiixii isa sukkumtii wannummaan isiin hin goonen jiru. Haga ilma namaa takka caalatti isiidhaaf barate jechuudha qurxummiin kun jechuudha. Haga ilma namaa tokko caalatti isii barate hedduu nama ajaa'ibaa. Miidiyaa kanarra deemaa jira footoo isaa tambilii ka godhadhe kana jechuudha. Jaalalli isaan lamaan waliif qabanii hedduu si hinaafsise sii galee. Garuu gaafa tokko isii namoonni immoo ishii daawwatu dhufanii bahra kana jala gaddabarsee ol achi ol utaaltee asiitti gaddeebiti. Hin dhiixii hin sukkumti wanni isiin hin goonen jiru. Osoma akkanatti waliin jiraatu jiranii osoma akkana allaan maddeetiniin. Akkanatti isiin deemuutti jirtuuni gaafa tokko maal godhe nyaatee bishaan jala gaddabrite akkuma dur bishaan cillimtoon dalaysiise jettee isiin jala gadi tarte. Liqimsee quqqurxee murnatti isii mure qurxummiin kun jechuudha. Qurxummiin isiin harka isiitiin guddifte jechuudha. Laaltanii qurxummiin isiin harka isiitiin bahara qaccetti nyaachiftee obaastee bishaaniin waa meeqaan sukkumte suni hin quqqurxee alaan isheetiin hin liqimse. Yeroo takka isiin qadaraa laakiin garuu wanni martuu addunyaa kanarra akka ta'u namni irraa haa baratuuf. Yeroo takka jireenya keenya keessatti nama wayitiif ni duuta. Du'uu bira tartee gatii du'aa isaaf kafalta. Namni marti irraa si dhoorgee namni marti waa hunda isaaf jecha jireenya kee maatii kee lubbuu kee waa hunda isaaf jecha halaaka goota. Inni garuu waa takkaaf jecha si dhiisuu danda'a. Sun immoo dukkana bara baraati. Yaa namootaaf jireenya mataa keessanii riiskii keessa galchitan of eeggadhaa. Ka isin dhihaateef ka isin marame marti fira keessanii miti. Asiin dura seenaa hedduu ulfaataan kaase keessatti intaloon takka bofa fuutee guddifte. Jawwee bufaa miti. Fuutee guddifatte. Wata guddifatte jettu jawwee kana ni dhiixi, ni sukkumti, hammattee waliin rafte jechuudha. Jawween kun adeemsa keessa nyaata dide. Nyaata inuma dide. Nyaachisti inuma dide. Nyaachisuuf yaaltu wata akka nyaatu jawween kun. Azaan haalli isaa kun itti hedduu bitaa itti gale. Kazaan fuutee bakka mana yaalaa geessite narraa dhukkubsate jettee jechuudha. Akkam godhe duuba hin gaafate saayikaatistiin waa'ee bineensota qoratu jechuudha. Mee akkaataa ciisicha isaa natti mijannaan gaafa tokko laxxe jedhee lafatti maxxanee dheerina kiyyaan ciisee jettee. Gaafa tokko immoo mataa kiyyatti ciisee jettee gara mataa kiyyaa kanaan caafatee. Gaafa kaan immoo gararra nama rameetiin rafee jettee. Eegasii namichoon akkana caqaseenii hedduu rifate bineensa kana fuudhii bakka jireenya isaatti galchii jedheen. Bineensi kun saayikooloojii isaatiin si madaaluu jira jedheen. Wanni inni dheerina kee si madaaleef si liqimsuu fi hanga ati dheerattu laaluu fi qumatii siin qixxaa'u haga siin qixxaa'utti eegaa jira sangeettee fi jira dheerina keetii jedheen. Oyta inni mataa keetii si maramu immoo bal'ina tiknasii mataa keetii ilaalaa jira jedheen. Garaa keetitti illee wanni jedhu tiknasii garaan kee hangam akka bal'atu ilaalaa jira jedheen. Si liqimsuuf. Amma wanni inni nyaata dideef bakka garaan kee hanga bal'ina garaan isaa si liqimsee si qabatuu danda'u keessa qullaa godhachuu fi achi booda si liqimsuu fi jedheen. Kana jechuun kanutti marame marti jaalalaa fi miti. Kanutti maxxane marti jaalalaa fi miti. Wanni kun bineensa irraa waan gaariin hin eegamu laakiin wayita ofii keetii guddistee ofii isiitii jireenya itti dhabdee waa meeqa bineensa bosonaa guddisu jechuun gatii guddaa nama gaafata. Wayita inni garuu kaalkuleeshinii akkanaa dalageetiin isii madaalu hedduu nama ajaa'iba. So yeroo baay'ee namoonni kan miidhaman namoota isaanitti dhihoo jiraniin.
ati isaaf duutee deebi'ee si ajjeesuu danda'a. Aariin immoo waan hedduu galaafatti. Ani badee eegaa waa badanii hin danda'an. Rabbiin obboleeyyan kiyyeetiin marayyuu haa tiksu. Salaamullahi alaikum rahmatullahi wabarakaatuhu.